Viizaa Kanaadaa kana namni meeqa barbaadee dhaba, kadhatee dhaba. Mokkoree ijibbaatu faatu amma Keeniyaa Naayiroobii taa'ee, Itoophiyaa taa'ee, yoo'aa'uu biyyoota biroo taa'ee akka waan namni hogga biyya tanaas dhufe maashaa Allah jannata seenuu fakkaatuu miti. Biyya namni ifaajee jiraatu, laffa'ee jiraatu, biyya namni yoo hin laffaane jiraachuun salleen akka fedhettu jiraachuun namatti. Alhamdulillah Assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu aleyhi wassalam Hordoftoota keenya Assalaamu aleykum warahmatullahi wabarakatuhu Akkam jirtan nagayaa fayyaadha Rabbiin nagaya isaa keessa isin haa jiraachisu Rabbi subhaanahu wa ta'aala tawfiiqaa fi thabaata Allaahumma innaa nas'aluka athabaata fil amri wal aziimata ala rushdi. Thabaata kana nabiin keenya kadhataa turan sallallahu aleyhi wa sallam. Sabaata san nuufis Rabbi nuu haa kennu. Athabaat hatta almamaat. Athabaat hatta almamaat. Rabbii deemanitti kaayoo irratti sabatuu, diinii irratti sabatuu, aqiida irratti sabatuu, akhlaaqa irratti sabatuu, ibaada irratti sabatuu, maatiidhaan sabatuu, joolleen sabatuu, oollaan sabatuu, hawaasan sabatuu jechuudha beeka, ragga'uu jechuudha. Kana hunda Rabbi isinii haa kennu jenna. Har'a gaa du'aata warra North America, warra Canada, du'aata warra daangaa Islaamaa gubbaa dhaabbatanii daangaa Islaamaa eegan, wardiyyaa jechuudha. Warreen wardiyyaa eegan biyya Kanaadaa magaalaa Edmonton warra jiraatan Sheekha keenya Sheekh Abdii Huseen fi Ustaaz Ja'far Bayaan tuuta tana jara lamaan kana wajjiin gara Edmonton deemna. Gamas imalaa jirra. Imala teenya imala khayrii Rabbi nu haa taasisuu Rabbi irraa hawwina. Imalti amma deemnu kuni imala diini, imala da'waati. Haadha alhimaalu laa himaalu khaybara haadha abarru rabbinaa wa axharaa. Nabiin yeroo sallallahu aleyhi wa sallam masgiida ijaaruudhaaf ba'aa guuran, sahaaban isaa kuun dhagaa ba'atu, kuun horofa ba'atu, kuun muka ba'atu, akkana je'an, haadha alhimaalu laa himaalu khaybara, ba'aan amma ba'annu tun, ba'aan amma nuti ba'ataa jirru, ka gariin keenya dhagaa ba'atu, ka gariin keenya dhoqqee ba'atu, ka gariin keenya muka ba'atu tun ba'aa akka warri Khaybaraa hogga oomishaa timira galchuu jecha, akkasii beeki sheekh, ba'aa warri Khaybaraa gizee timira oomisha galchan ba'atan ba'aa sanii miti. Haadhaa abarru rabbinaa wa axharaa, tuni tola waan Rabbi biraa tolatti eeggatan, waan qulqullii, waan faarfamaa, waan kabajamaadha je'an. Imalti walii lama, namuu ni imala. Amma makiinan yaa'aa jira karaa kana, ta gamana deemtuu fi ta gamana hundi imaltoota. Niyyaan imalaa wal dhabdi immoo. Kaayoon imalaa wal dhabdi. Kaayoon imalaa obboleeyyan keenya Edmonton irraa dhufanii akka waliin garas deebinuuf dhufanii waliin deebi'aa jirru tun kaayoo diini, kaayoo da'waati. Man ighbarrat qadamaahu fi sabiilillaahi laa tamassuhu nnaar. Ka nabiin je'an sallallahu aleyhi wasallam Abii Cabsi je'anii, sami'tu Abaa Cabsin wa huwa dhaahibun ilal jum'a yaquulu sami'tu rasuulallaahi sallallahu aleyhi wasallam man ighbarrat qadamaahu fi sabiilillaahi laa tamassuhu nnaar. Hadiisa kana yoggaa himu gara masgiida deemaa jira namni kun. Kara deemaa jira. Gara masgiidaa deemaa jira. Achirratti hadiisa kana barsiise. Namni miilli isaa karaa Rabbii keessa dhukkeen itti qabatte ibiddi jahannam isa hin tuyxu nabii ju'uun dhagayee hoggaa ju'u, dhukkee amma hogga inni jum'atti deemu itti qabatte tana fi sabiilillah jihaadaa qofa osoo hin ta'in hadiisni kun dhukkee wayta inni karaa jum'aa deemu itti qabattu kanallee qabataa jechuu. Namni karaa Rabbii keessatti huurkaa takka huurke, tarkaanfii takka tarkaanfate, ta'aba tokko ta'abame, tokkolleenuu kasaaraan qabu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walaa yaxa'uuna mawxi'an walaa yanaaluuna min aduwwin neylan bi'an dhaalika bi'annahum laa yusiibuhum dhama'un walaa nasabun. ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. Akkasii beeki, tarkaanfiin hundi, hatta fardi fi sabiilillatti nyaachifame, ittiin duuluudhaaf gabbifame, ittiin duuluudhaaf dheechifame, faandoon isaatii fi fincaan isalleen sawaabatti namtichaa katabamti jedhee yaadattanii meetii kana. Dubbiin kun dubbii jabaa beeki, sheekh. Farda tokko namaami bar, farda ati leenjii nyaachiftee, gabbiftee, qopheefte, maaliif? Karaa Rabbiitiin akka itti duulamu. Waan nyaata itti kennitee fi bishaan obaaftee mitiyu, faandoon isaatii fi fincaan inni fincaanu fi odoo haada kutee xiqqoo burraaqellee, hanga inni burraaqe sun sawaaba namtichaa katabamtii jedhan. Subhaanallah, Allahu akbar. Matiin makiinaa da'awaa takka namni qopheeyse, hanga makiina sun dachiitin irra sossootu da'awaa argate, sawaaba argate jechuudha. Waan akkas ta'eef, imalti amma imalaa jiru tun imala akkasiiti. Cufti nama karaa Rabbiichi deebi'ee waan Rabbiitiif sosso'u hundi isaa fi sabiililla jira, qooda Rabbi biraa argataa jechuudha. Rabbiin, subhaanallah, nuti Itoophiyaa irraa nu fidee warra Kanaadaa jiru wajjiin waliin taanee da'awaadhaaf sossoona. Boru yoo Rabbi fedhe, wanni amma sosso'aa jirruuf nagayaan yoo Rabbi balchee nuu qoodee nuun fedhee, boru Jum'aa Masjidul Ansaaritti salaanna yoo Rabbi fedhe, insha Allah. Achi salaatuuf deemna. Khutbaa qabna. Hawaasni keenya kan naannawaa Edmonton jirtan Masjidul Ansaaritti wal agarra yoo Rabbiin fedhe jechuu yaamina asumaan. Yaamina obbolummaa, ka abbummaa, ka islaamummaa. Waamicha san, waamicha keessummaa biyyarraa dhufte, shurufkaa foolee urgaa biyyaa waji jirtu, yaamina san isin yaamuu barbaannaa. Yeroo sa'a takkaa fi maal jettan? Sa'a takkaa fi cinarraa khutbaan Jum'aa eegalaa. Insha Allah, hawaasni keenya warri Edmonton jirtan Masjidul Ansaaritti wal agarra. Dhiiras tahee dubartis tahee, yeroon nuti qabnullee gaa dheeraadhaa miti. Itti aansinee immoo guyyaa Sabtii muhaadaraa shukriidha, ka Rabbii keenyallee itti galatoonfannu. Rabbii tola nutti oolee Masjidul Ansaar nu badhaase. Rabbii bakka xiqqoo goojjoo san keessaa nu baasee lafa bal'oo san keessa nu kaaye. Guyyaa Rabbii saniin galatoomi jennu. Yaa Rabbi, waan nurratti hafellee nagayaan nurraa baasi jennee harka Rabbi dura qabannee Rabbi kadhannu. Rizqii irra harka Rabbi keenyaa jirti. Gabrichi sababaadha. Guyyaan kuni guyyaan Sabtiidha. Muhaadaraa Masjidul Ansaar yoo Rabbi fedhe, insha Allah. Yeroon isaa sa'aan muhaadaraa Shee Abdii faan waan waliin jirruuf isaantu isinii ibsa. Kanaafuu qophaawaa, ammumarraa niyyaa haaroyoomsaa, kheyrii tanarraa qooda fudhachuudhaaf, kheyrii guddoo amma itti fuula deemne tanarraa qooda fudhachuudhaaf qophii godhaa, sosso'aa, nuu koottaa, waliinuu dhufnee Rabbii keenyallee haa kadhannu, waliinuu dhufnee haa walirraa waa dhaggeeffannu. Sheekh Abdusalaam Kadiirii jira. Isaan boru yoo Rabbi fedhe Masjidul Bilaalitti khutbaa qaban. Achi booda immoo gara Edmonton dhufan, muhadaraa boruu tana isaanii waliin jirra jechuudha. Sheekh Abdusalaam Kadiirii fi du'aatota Kalgaariitii fi ka Edmontanii fi du'aatota naannawa kana jiru dabalatee waliin yoo Rabbi fedhe achirratti mul'annee egaa Rabbi kadhanna jechuudha. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Jabaadhaan, boruu guyyaa Rabbiillee itti kadhannu. Sheekh Abdusalaam ni beeytan, du'aayii nama du'aayii godhuudhaan beekaman. Innilleen akka gaariitti Rabbi dura harka nuu qabee du'aayii nuu godha. Nutilleen akka gaariitti waliin taanee aamiin jalaa jenna. Guyyaan boruu gaa guyyaa carraati. Bilaashitti akka nun dabarree, nuti nafnu isin hin hafinaa. Nuti nafnu nafinaa, walitti hafuun hin ta'u. Dubartoonnis koottaa, dhiirtinis koottaa. Carraadha umrii teenya keessatti namni tokko Itoophiyaa irraa dhufee asitti hawaasa ofii wajji wal arguun waanuma Rabbi nuu laaffise malee, viizaa Kanaadaa kana namni meeqa barbaadee dhaba, kadhatee dhaba. Mokkoree ijibbaatu fa'aatu jira. Rabbiin isinuma kanaa jecha rahmata isinii godhuudhaaf yoo nulleen akka dildillinne jecha fadlii isaatiin Rabbiin waan kana taasisee, namni gugurdaan hayyoota nuti jennee qabnu gugurdaan odoo jiruu namuma akka Amiin Ibroo kana fa'aaf Rabbiin laaffisee akka hawaasa wajji wal argu godhaa. Kun hojii Rabbii keenyaati. Dandeettii teenyallee miti, tooftallee miti, beekumsallee mi. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Hawaasni keenya tottooyatamuu qaba, dagatamuu hin qabu. Uf hin dagatinaa hawaasa keenya. Irra hedduu yeroodhaa dhuga namni hujiif ori'aa, waa dalaguu deema. Biyyiti biyya dalagan malee hin jiraanne duuba. Akka namni amma Keeniyaa Naayiroobii taa'ee, Itoophiyaa taa'ee, yoo'uu biyyoota biroo taa'ee akka waan namni hogga biyya tanaas dhufe maashaa Allah jannata seenuu fakkaatuu miti.